Kitaaba بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إن شاء الله كل مرة كينيا كتاب نواقض الإسلام يوكا هو عن إسلامنا نما ديقو قرآن الرا إسا تربة فرج الرا جتشو. Egaa yeroo darbe keessatti tokkoffaa irraa kaafnee hanga torbaffaa ilaallee turre. Mee insha Allah hadha yoof mijateef 7 hanga 10 yookaan hanga 8 ilaallaa jechuudha. Assaabi'u torbaffaan waan islaaminaa namaa diigurraa sagaleen qulqulluudha miti mee nam tokko naa hima. Ee qulqulluu ustaaz. Marhaban. Assaabi'u torbaffaan waa'ee islaaminaa namaa waan islaaminaa namaa diigurraa assixru sixriidha. Assixru sixriidha jechuudha. Wassarfu waminhu sihriidhumarraayi. Assarfu waa garagalchuun, wal'axfu waa deebisuun. Galee assarf garagalchuun fakkeenyaaf gosuma siirii irraa jechuun waa garagalchuu. Garagalchuun kun akkami? Fakkeenyaaf siiriin ija namaatti waa fakkeessuu, waan soba wayii dhugaa sirra sitti fakkeessuu, ija keetti fakkeessuu kitaaba irra dhiisi. Haadha Ahmad. Yoo kitaabni asirraa yeeqame dubbiitu nama harkaa bada. Baateetti ayyee ol baasaa namni tokko. Yaalaa dafaa waraabbii nan qaba. Akkas hanga hedduudha hafe kana achirraa dhaggeeffattu rakkoon qabu. Haaya. Eessarraa jalqabne? Attaasisu saglaffaan asumarraa eegala. Man ictaqada namni yaade anna ba'da annaasi garii namaa tiifi gariin namaa yasa'uhu isaaf ni bal'ata. Alkhuruuju bahuun an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shari'aa nabi Muhammad irraa bahuun isaaf ni gayaa, isaaf ni taha, isaaf ni hayyamama, isaaf ni mala jedhu. Kamaa wasi'a al-khadira akkuma khadiriif malee khadiriif hayyamame akkuma khadiriif bakka al-khuruuju bahuun an shari'ati Muusaa alayhi salaam shari'aa nabiyullaa Muusaa irraa. Maaliif yeroo nabiyullaa Muusaa ergamu keessatti khadiris jira, garuu khadiroo shari'aa nabi Muusaatti hin bulu. Yeroo ammaa keessatti immoo shari'aa nabi Muhammad irraa nam tokko ala bahee jiraachuu hin danda'a akka jirri suufiyyaa jedhan sanatti. Fahuwa kaafir, namni waan akkasii yaade kaafiraa jedhama. Hayyee, kurnaffaa ol nu buti. Eega jenne afran kanaa'u wal duuka buufanna rabbi insha Allah. Alcaashiru kurnaffaan al-i'raadu an diinillah diin rabbi irraa garagaluu, laa yata'allamuhu kan isan baranne, walaa ya'malu bihi kan isan ittiin hojjenne. ودليل قوله تعالى رغان جتش ربي olteeti ومن أظلم namni irra of miidhaa tahe waan jiru jedhe ممن ذكر nama gorfamerra بآيات ربي آيات ربي ساتين ثم أعرض عنها eeganaa isiirraa ka garagale إنا من المجرمين nuti mujrimtootarraa olbutiga منتقمون haaloo bahatoodha, haaloo bahannaa jedha. Araamar kitaaba ol butadhu. Ay, kooti moo kan keessan shabakaan kun. Hafuuf dhiisuu isaan barree. Amma abbaan kitaaba irraa qabu kun amma rakkoo ta'eera darsiisatti. Ayyee. Walaa farqa garaagarummaan hin jiru jedhe. Fi jamiici cufa haadhihi nawaaqid cufa waan islaaminaa namaa diigu kana keessatti garaagarummaan hin jiru. Bayna alhaazil yedduun nama qoosaadhaa jedheetii fi waljaaddi jedduun nama dhuguman jedhee tii fi wal khaa'ifi kan sodaadhaaf jedhee garaagarummaa hin qabu jedhe. Amma yoo garii ati kurnan islaaminnaa namaa diigu kuni nama dhugaadhaan waan akkanaa hojjete malee kan qishnaadhaan jedhe waan akkanaa hin qabu jechuu keetu mala. Kanaafuu garaagarummaa hin qabu. Kurnan waan amma dubbanne kan qoosaadhaafis namni hojjete, dhugaadhaafis namni hojjete, sodaa wahiitiif jecha namni hojjetes kufrummaa irraa in kafra islaaminaa irraa baha. Illal mukriha jedhe namticha giddisiifame yoo tahe malee. Namni giddisiifame waa tokko gaafa sana rakkoo hin qabu akkuma jalqaba irratti jennee turre. Fakkeenyaaf ati mootii zaalima wayii bira jirta yookaan uummata kaafira wayii karaa wayii deemaat yookiin hadha lubbuu kee dhabda billaa sirra kaa'aniiru yookiin huu Iyyasuus gooftaadha jedhi siin jedhu. Maal jetta ree? Iyyasuus gooftaadha jettee bira dabarfatta. Sii galee illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iimaan jedha. Nama dirqisiifame malee haala qalbiinsaa kan qalbiinsaa immoo iimaanaan tasgabbooftuu haala yoo taate jedha. Wa kulluhaa cufti isiitu min a'zami irra guddaa maa yakuunu waan ta'uuti khaxaran halaaka wa akthari maa yakuunu irra hedduu waan ta'uuti wuquu'an gama argamuutiin. Fayanbagii lilmuslimi kanaafuu muslimaaf ni barbaachisa an yaxdarahaa isiirraa baqatuun eeggatuun wa yakhaafa minhaa isiirraa sodaatuun calaa nafsii lubbuu isaa irratti tokko tokkoo keenya lubbuu keenya irratti sodaatuu qabna wanni akkanaa akkam hin ta'amu hin ta'u isa jedhu subhaanallah. Na'uudhu billaah Rabbitti maganfanna. Min mujiibaati ghadabihi waan dallansuu namaa namarratti sabachiifturra wa aliimi ciqaabihi qixaaxa Rabbii laalessaa sana waan namatti sabachiifturra Rabbitti maganfanna. Wa sallallahu alaa Muhammad. Nagaa Rabbiin rahmata haa buusu Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam. Ayyee gad deebisi gaa. Amma tokkoffaa irratti maal jenne torbaffaadha. Torbaffaani waa eessa dhaqee assaabi' sabaraaga icuusi Torba torba. Aywa. Torbaffaan sihriidha. ومنها الصرف والعطف jedhe. فمن فعله أو رضي به كفر والدليل قوله تعالى وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر akkas jedhe. Amma bareecha dhaggeeffadha. Amma sihriini waan dhokataa wahiiti. Sii galee waan dhokataa wahiiti. Sababaan isaa hin mul'ata, hojiin isaa dhokataadha sihriin yeroo godhamu jechuudha. Sii galee dhokataadha. Kanaafuu sihrii irraa fuudhamee sahar jedhame yeroo hiraabaa jechuun yeroo suhuriidha. Akira halkaniiti yeroo dhokataadha jechuudha. Amma sihriin kun bakka lamatti baha. Haqiiqaa fi takhiilii ka jedhanu jira. Kan haqiiqumatti ta'uu fi kan namarratti fakkaatu. Sii galee fakkeenyaaf haqiiqa ka jedhanu kun qaama namaa kana waan shelelchu wayii qaama namaatii fi aqlii namaa nama maraachuudha. Sii galee fakkeenyaaf qaama namaa irratti hojjetama dhukkubsata yookaan sanirraa ka'ee du'a. Sii galee waan akkasiiti jechuudha. Hin maraachisa sihiriin nama maraacha. Sii galee obsi dhabsiisa. Namni kun qaamni isaadhaa shelelee wal shele akka yeroo ammaa kana keessatti baay'inaan sihiriitu baay'ate. Badii yeroo ammaa baay'ate keessaa waa sadii. Bareeche tokkoffaa sihirii, lammaffaa zinaa, sadaffaadha hanna. Jarri kun sadeen bareeche waan mul'ate keessaati. Kanaafuu islaaminaa namaa wanni diigu sihirii. Sihiriin maali? Haddiin sihiriidhaa maali? Akka shari'aa islaamannaatti qixaaxni sihiriidhaa maali? Ajjeesuudha. Ajjeesuudha wanni malee addii biraa hin qabu jechuudha. Tokko haqiiqiin isa akkanaati. Yoo kaa'u Sitti fakkeessa. Hin fakkeessa. Jechuun takhiilii jedhama waan sitti fakkeessu wahii. Namni tokko waan tokko hojjedhe jedha ituun hojjetin hojjedhe jedha. Sihirii sitti godhame dhamaaseera dhama'eera jechuu bara namni akkasii kun. Yookaan qalbii keerra waa hojjetama jibbaa wahii maal jibbaa wahii si dhaalchisa. Yookaan osuma hin beekne wahii jaallatuu. Dhiiraa fi shamarreedhuma hin jaallanne wayii sihirii walitti godhanii bakka maal godhaniree sihiriidha. Gaafa kaan dhiisa an seenaan dubbadhu seenaa Oromoon dubbattu kaasuun barbaachisaa miti kitaaba irratti. Hayyee haa ta'u yoo haqiiqaa isaa beekanii malee. Kanaafuu sihirii waan akkasiiti jechuudha. Jaalala nama hin jaallanne tokko dirqiidhaan wal jaallachiisuu, sihirii godhanii nama wal jaallatu wayii wal jibbisiisuu kun maal? As-sarf wal axf ka jennu sun isaan kana jechuudha. Eegalee subhaanallah. Waan akkasiitiin wal dhamaasuu jechuudha. Yeroodhaaf sihiriin itti hojjetameera. Birrii fudhateera. Gaafa immoo birriin kun dhabame booddee hoo gaafa wal jaallatanii yeroo siiriidhaan wal jaallachiisan hoo gaafa yeroo wal xiqqishoo wal siiriin sun irraa bade maal godha maree wal hiikuudha. Haala akkasiitiin dubbiin bultiin namaa diigamaara. Tokko. Inni tokkoffaan immoo hoo nama wal jaallatu sihirii godhamee maa anan jaallanne jettee intalti dhatteetuma jara lameen gargar baafti. Waan akkasiiti nama meeqa jechuudha. Subhaanallah. Hedduu gurbaata haadha manaa isaa yookaan huu wal jaallachiisa. Tawallaa isii jedhamtu san kitaaba Tawhiid keessatti ka dubbanne suni attawallatu tawallaa isi tiwalaa ka jedhanu sun isii sana jechu. Amma takhiilii waan namatti fakkeessu ka jedhu kuni ija keetti fakkeeffama wanni tokko. Garuu wanti sun akkasii miti ija keetti fakkeessa. Nama haada ofii morma ofii irra baafatu. Mormarra kaa'ee fa'i billaadhaan fa'i ol qaala. Garuu qalaan jiru sitti fakkaate malee. Finyoo yookaan haadhuma wayii afaan hin buusaa gara gadiitiin baasa. Ijatti sitti fakkeesse. Kanaafuu Rabbiin A'uudhu birabbil falaq min sharri maa khalaq wa min sharri ghaasiqin idhaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad ka jedhu suni isa akkanaati jedhu. Kanaafuu sihriini Hattaa siiriin gaa nama eenyunuhu ta'asiira itti gooti eenyunuu hin miti jechu hattaa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam galee itti godhanee jennaani Jibriil itti qara'ee irraa fayye. Laalaan akka gaafa hanga gaafa duutti laalattii wanta sanaallee irraa hin baanne jedha. Kanaafuu siiriini ajjeefamuudha haqni isaadha jechuudha. Fakkeenya waan ija namaatti fakkeessu waan Muusaa fi Fir'aunaa walitti hojjetan finyoodhaa fi haadaa walitti fakkeessanii waan akkasii sana irraa eeggachuun barbaachisaadha jechuudha. Akkas saglaffaa saddeetaffaa mushriktoota gargaaruu muslimtoota irratti gargaaruu. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha laa yahdil qawma adh-dhaalimiin jedhe. Kanaafuu waan nama kafarsiisu keessaa mushriktoota gargaaruu. Mushriktoota gargaaruu jechuun isaan jaalallee godhatu jechuun almahabbatu bilqalb qalbiidhaan jaallatuu siigalee isaan faarsuu kaafirtoota faarsuu ati akkasii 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 kabajamuu maarree keenya maarree aa hin faarsitu kaafirtoota hin faarsitu subhaanahu wa ta'aalaa arrabsee jira rabbiin bakka hedduutti jechuudha. Keessoon isaan jibbuu laakiin zaahira kanaan hin jaallatta amalatti toltee wajjin hin jiraatta. Kuffaartota jibbuu jechuun fuulatti guuruu jechuu miti bara. Kuffaartota jibbuu jechuun fuulatti guuruu, amalatti baduu, ollaa cinquu miti laa sanii miti. Fuulatti ifta. Zaahira kanaan hin jaallatte, zaahira kanaan itti of babbareechitee faaya islaaminaa kanatti agarsiista jechuudha. Sun maali? Rabbii jecha keessoo keetiin jibbuu. Alwalaa walbaraa waan jedhamu jira. Muslimtoota qalbii keetiin Rabbiif jecha jaallatu. Kaafirtoota warra murtaddi islaaminaa irraa garagale kuffaarota mushriktoota immoo Rabbiif jecha keessa keetiin jibbita jechuudha. Amantaa isaaniitiis akkasuma jibbita. Amantaa isaatii akkasuma balaaleffatta jechuudha. Isaan eebbisuu baga geessanii namni garii garii yeroo ammaa keenya keessa maal jiru gaafa hajjii hajjii irra dhaabbata. Gaafa irrachaa baga geessan. Gaafa ayyaana masqalaa gaafa geessan. Sabaaf tumsuu siyaasaaf jecha laa yaaboo rabbiin siyaasa kee giroo ittiin qabu. Haajaa ittiin qabu rabbiin. Siigalee Rabbiin siyaasa kee ati saba tokkoof dhaabataatta, ati ganda tokkoof dhaabataatta, ati dimokiraasii keeti maal hin jiru. Rabbiin biratti wanni akkasii hin jiru. Muslimtootaan baga geessanii jechuun baga ayyaana keessanii ga'e, baga Rabbiin itti isin ga'e, aadaa kufr jecha kufriiti kun. Sigalee Rabbiin laa tattakhidul yahuuda wan nasaara awliyaa'a ba'duhum awliyaa'u ba'd inumaahu akkasi dubbiin hin ta'u. Fa'innahu minhum jedhe. Kufrummaa keessatti akkuma isaaniiti jedhe. Isaan faarsuu waan akkasii, amantaa isaanii faarsuu, ayyaana isaanii faarsuu, waan akkasii akkasii kun hundi isaatu hin tahu jechuu. Amma muslimtoota irrattis kaafirtoota gargaaruun gosawwan islaaminna irraa nama baasu. Waan isaan irra jiranu jaabbachuu wajjin kufrummaa, shirkii, jallina isaanii kufrii guddaadha, mukhrijun minal millaa irraa waan nama baasu jechuu. Akkas hin ta'u. Tokkoffaa ammas isaan muslimtoota irratti gargaaruun filateetii miti. Osuma hin jaallanne. Isa dirqan, fakkeenyaaf hedduu isaanii taahuutiin biyya isaanii ganda isaanii keessa jirta, akka inni muslimtichi sun isaan gargaaru wahii godhan. Kuni qixaaxata irra jiraayyuu jedhan. Maaliif? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala bahaa jedheen achi keessatti warra mushriktoota Makkaa keessa turan, muslimtoota Makkaa keessatti hafan hin godaaniniin. Siigalee zaalimii anfusihim jedhe Rabbiin. Siigalee isaan irratti wanta sana inkaaree jira. Kanaafuu hin tahu. Hin tahu jechuudha. Muslimtoota, kaafirtoota, hiriyaa kooti, biyya kooti gargaaruun hin tahu jechuudha. Haaya. Ammoo fakkeenyaaf kuffaartonni irratti dirqan, hin giddisiisan, waan akkasii godhi jedhanii, isa malee hin jiru biyya san keessatti irratti dirqisiisan, maal godha? Laakiin wanjala gurguddaadha. Kufrummaatu irratti sodaatama. Kanaafuu irraa eeggachuun bareechee barbaachisaadha jechuudha. Akkatti nama seenuu hin tahu jechuudha. Haaya, isa kana saglaffaani namni garii islaaminna irraa achi bahuun in hayyamamaa, isaaf ni baqa, waan akkasii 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 namni jedhe kufrummaadha, islaaminna irraa nama baasa sunis. Kanaafuu nam tokko amantii islaaminna irraa achi bahuun isaaf hin hayyamu. Akka suufiyyaan jal'attuun namni tokko sadarkaa wahii deemaa deemaa suufiyyummaa kanarraatti yeroo deemaa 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 dhaqe bakka salaataa, soommanni, hajjiin isarraa kufu wahiitu jira jedhee warra yaadutu jira. Haadhaa kufruun kunillee waan nama kafarsiisurraa jechuudha. Nam tokko وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Caalamtoota kanaaf rahmata godhuudhaaf ergame Nabi Muhammad. Shari'aa Nabi Muhammadiin alatti eega gaafa Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamurraa kaasee hamma ilaa qiyaami sa'a, hatta Ciisaa ibnu Maryam alayhi salaatu wassalaam gaafa zabana aakhiraa dhufe, shari'aa Nabi Muhammadiin ummata bulcha, ummata Nabi Muhammad booddee dhaabbatee salaataa. Eegalee shari'aa Nabi Muhammad irraa bahuun hin tahu jechuudha. Kanaaf Rasuula Rabbii osoo Muusaan kan jiraatu ta'e jedhe, lamaa wasi'ahu illa ittibaa'i jedhan. Muusaadhaaf illee hin hayyamu yeroo ammaa kana keessatti osoo jiraate ana faana deemuu malee jedhan. Subhaanallah. Kana shari'aan Nabi Muhammadii akka kana. Inni kurnaffaan immoo diin Rabbii irraa garagaruu kan hin baranne isittis illee hin hojjenne jechuudha. Kanaafuu shari'aa Nabi Muhammad irraa namni garagale maaliree? Kufriidha. Kafree jira jechuudha. Rabbiin kanarraa nama baraaru. Shari'aa Islaaminaa irraa garagaluun jahannamitti deemuudha. Egalee laa yata'allamuhu jechuun barbaadeetuma fedhiidhuma isaatiin. Fakkeenyaaf namni tokko kan hin baranne hin kafra jechuun akkana jechuudha. Akkas jechuun maali? Yookaan hifatee yookaan dadhabee Yookaan dandeettii dhabee yookaan mijatuu dhabee baratuu dhiisuu osoo hin taane, jibbee amanticha kana hin baradhu jedhee jibbee gaafa jedhe, maali gaafa jibbe hin fedhu jechuudha, amanticha hin fedhu jechuudha. Kanaafuu kufrummaadha jechuudha. Isa kana itti hojjechuu dhabuunis jibbee amanticha kana ittiin hojjedhu, salaaticha kana hin salaatu, maaltu na cinqe, maaltu beelaan na cinqe jedhee sooma dhiisa, maaltu salaata fajriidhaan na cinqe jedhee rafiitii qorraa na kaase jedhee jibba jechuudha. Gaafa sana maalire waa'ee nama kufrummaati, nama kafarsiisaa jechuudha. Egaa hangi abbaan kitaabaa dubbate kurnan kun hamma mataa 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 isaati malee, wanni nama kafarsiisu ulamaa yeroo lakkaan hanga 400 oliitti lakkaa'anii. Inshallah, bihadha alqadri naktafi, hanguma kanaan geenya. Hanga kana sammuutti haffazuun barbaachisaadha. 1 hanga 10 bareechaatii sammuutti haffasaa, waan islaaminaa namaa diiguu jechuudha. Egaa guyyaa 4tti qabanne, guyyaa 3tti dhume. Yoo Rabbi fedhe, inshallah, yoo Rabbi nu laaffise, shuruuxa laa ilaaha illallah saddeetan yookaan torban guyyaa tokko ammas akkuma kana darsii fudhanna, bor ta'us taan ta'us akkas, inshallah. هذا صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan dhagahe namatti fayyadamu, kan guyyaa qiyaamaa miizaana hasanaata keenya taa'u Rabbi nu taasisu. Ikhlaas, sidqii, mutaabaa Rabbi nu taasisu. Rabbiin nama baratee islaaminaa kanatti hojjetee jannata firdawsiin argatu Rabbi nu taasisu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.